Gutumani bani, yibani, gafa yeroon gaye, harkis gadi qabe, amma yeroon ga'utti, balballis cufame, gafa yeroon ga'u, balbala cufama, balbala cufama, balbala cufama, Utuma ibani, achipurbahu, gafayarongahu, ajiskari gabe, amma yarongahu, balbala cufame, namakisa, gafayarongahu, balbala cufama, banahakisa, balbala cufama, banahakisa, balbala cufama, banahakisa, balbala cufama, banahakisa, balbala cufama, banahakisa. Hallelujah. Nama waaqayyummaa kee gadi inni isin malee waaqayyo isa dubbatee ture sana gadi inni ifne. Harka wal qabaa fudhaa. Nama waaqayyummaa kee sana gadi inni isin malee dhugaa waaqayyoon sitti himaa. Waaqayyo waa'ee manaa isa dubbate, waa'ee biyya garaa garaa isa dubbate, waa'ee nama guddaa ta'uu isa dubbate, waa'ee lafaa isa dubbate, waa'ee namaa isa dubbate, waa'ee nama baay'ee nyaachiftaa isa dubbate sana hin jijjiirre siin jechaa jirra. Waaqayyoon nama goona. Waaqayyo akka namaa natti ta'een, waaqayyo akka namaan ta'u. Waaqayyo akka nama fakkaatu. Namatu gaafa jireenya waaqayyoon barbaadu sana argatu illee waaqayyoon fakkaachuutti guddataa deema malee. Sayyuu waaqayyoon ta'uu hin danda'u. Waaqayyo akka nama fakkaatu. Namatu gara waaqayyoon fakkaachuutti, gara sheeppii waaqayyoon fakkaachuutti namatu guyyaadha gara guyyaatti geddaramaa deema. Innu amma guutummaa Kiristoos bira ga'utti yoo deemneedha. Innu malee waaqayyo nama miti, waaqayyos nama natti ta'eenna. Macaafa seera uumamaa boqonnaa 39 irratti Yoosefiin gaafa ilaaltanii, Yoosefiin warra inni mana hidhaatti yaase, warra inni abjuu isaanii hiiketu ol ba'anii hin irraanfatee macaafni qulqulluun namichi Yoosef abjuu isaa hiike suni tajaajila mana mootii keessaa inni ta'e suni Yoosefin hin irraanfateedha. Nama baay'eetu si irraanfate, nama baay'eetu si irraanfate ta'a. Nama akkamii akkati taate, warri ati wajjin baratte, warra ati wajjin guddatte, warra ati waan gaarii isaaniif yaadaa turte, baay'ee karaa sana kan abdatte si irraanfachuu danda'u. Inni mul'ata si keessa jiru hin irraanfanne garuu waa'ee jireenya keef karoora baasee inni qabu garuu akkaataa qaba. Akkatti dhufee lafaa si kaasu, akkaataa qaba. Akkatti seenaa kee gaddaru, akkaataa qaba. Akkatti abjuu kee biyyaa baasu, akkaataa qaba. Akkatti iddoo yaada sanaa si ga'u. Waaqayyo takka nama miti. Gaaf tokko Waaqayyo Yoosefin mana hidhaatii baasuu gaafa barbaade biyyattii keessatti abjuu baay'ee guddaa ta'e doggoodhaan lafa buuse. Abjuu sana nama hiikuu dhibee, abjuu sana hin barbaadame. Utuu nama barbaadaa jiranii namittiin Yoosefin yaadatte. Waaqayyo karaattiin dhaloonni si yaadatan qopheessa. Nama simbira jiru anan ilaalinaati, nama gurraacha'e malee nama turuudhaan bituma isaa keessa ilaala. Tokko nama ilaala, nama gurraacha'e malee nama turuudhaan. Ituma nama simbira jiru keessa ilaalaati. Waaqayyo waa'ee isa sanaa karaan qopheessa siin jechaa jira jedhaani. Waaqayyo waa'ee isa sanaa karaan qopheessa siin jechaa jira. Maaloo ituma isaa keessa jashee keessa ilaalaati. Waa'ee isa sanaa sana jedhaani. Waa'ee isa sanaa sana karaatu qophaa'a siin jechaa jira jedhaani. Walitti walii galtan ameen jedha. Karaa qophaa'a. Karaa qophaa'a. Waamicha keenyatti karaa hundumaan itasa hin milkoofnutu jennu. Obsa keenyas finneerra abdiiftu kunanneerra nu takka yaadame sanan duunu. Garuu dubbii Waaqayyo waa'ee keenyaaf jecha gatiitti madidaalee ejjise. Warra diina keenya waraasatti naqee meebbanu qaqqabe keessaa nu dhaalchise. Bara baay'ee boonyee mafarkaa dhabiisaaf lafa onaa irrattis gatamne. Darbine immoo dhufne kaagingilchaa rakkinaa keessa gabbuufamne dhaabamne. Adeemeetu dhufeem cabsee nurraa kaasee kaa maqaa gurraacha Waaqayyo.
Ani jaanam baasaa jedhee hangafa dinaa keessaa conqolaasin kunuunsa taasise nyaatare mabiyyo. Kan darbinee dhufnee tilmaamaan hedduudha kaabuu baay'eef gaara sodaachisaa. Ofirratti argineem cabseera nu buusee bakka keenya guutee jira galannisaa. Harki karaa cumnaanii kan isaa miila karaa saaqee qaba. Warra nu goomatee cabsee morma isaanii haqaaqee. Mul'ata dulloo maallee kaasee deebisee nagarsaa. Gaafa namaa ka'u Yesuus na eegu ta'uun diyabaarsaa. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Mi warri nama Waaqayyoo ta'uu barbaadan? Nama Waaqayyoon ta'uu barbaada warreettan. Maalu? Olma fudha. Meme seexanna dhaga'uuti gurra keessa biraanu olla baasaa ta'e mirgaa isa bitaas. Ila kiiboordiin sitta dabalamuuti. Chap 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 godhamee. Sochino no amicha kenya kaiti rumbe akastenya bena sapami kinga karofile mundani lana peka sata botoka umagena kiyoga kamfachuwa peka lejecho isanu batsise nafakane kulafakenya bena bostanu katabu eka kamuki mundatabu ekanu mundatabu ekanu kutise mundatabu ekanu kutise mundatabu ekanu kutise. Hallelujah! Hallelujah! Utuu Waaqayyoon sodaattu, utuu Waaqayyoof falmattu, barri kee dukkanaa kan fakkaate, karaan kee cufamaadhaaf walxaxaa kan fakkaate. Ani raajin raaja waa'ee kee. Ani yaa nama Waaqayyoo as keessa jirtu waa'ee kee raajin raaja. Doozarii Waaqayyoo lafaa si kaasu dhufe. Namoonni Waaqayyoo baay'ee isaanii miidhamoodha. Namoonni Waaqayyoo baay'ee isaanii caccaboodha. Baay'ee isaanii raafuu gabaanii galtee finyoon jalaa fuudhamee deemuudhaaf fedhee fakkaatu. Akkasitti waan inni sitti hin fakkaatin bariin ijoollee Waaqayyoon bari'a. Bariin ijoollee Waaqayyoo hin bari'a. Eewunna lutaalee fudhatu hin bari'a. Bari'a. Ameen. Bari'a. Doozarii Waaqayyootu dhufee ijoollee dhugaadha. Ijoollee dhugaan keessa jiru. Laphee dhugaan keessa jiru. Warra dhugaadhaan jiraatanii warra jireenya isaanii dhugaatuu qabu miidhame. Ilaa akaafaa Waaqayyootu dhufee saat. Ameen. Karaan qaxxaamurru. Lamtiin qabamee jiru nama keessa baamee moggaa jiraanna. Utuu kanaan jirru Yesus nuuf dhufe ilmi Waaqayyoo. Lamtii hunda keenyatti qulqulleessee nu oolcheneeyoo. Gatii maalii laalle? Maaloo kaafuudhaatee tolaa bayyee. Reeffa Yesuusaas inni sodomiitii mijaan argine. Gooftaa Yesuus dhibee kamiif iyyuu taanaan qoricha. Haleluuyaa! Gooftaa Yesuus. Tata gooftaa Yesuus. Hin dhufa. Halloo ameen jedhaa. Bariin ijoollee dhugaa hin dhufa. Hin dhufa. Hin dhufa. Akkasumatti barri ka warra tiniintinii ta'ettee bakka keessaan deebiini hin dhufa. Nargitaa Waaqayyo waa'ee kee hojjetu. Nargitaa istaafima jirtu sana lafuma jirtu sana dhaabadhuuti anammayyuu jira jedhi. Jira nammayyuu si eegaan jira. Akkeenu macaafaan baaqoo biraa jechaa boqonnaa 3 lakkoo tokko kaatanii gaafa dubbiftanii inni yoo tureyyuu hin dhufa. Yoo tureyyuu hin dhufa. Inni hin dhufa. Gorontoo keessaa horii yoo dhibanii, saawwanni yoo dhibanii, harroonni yoo dhibanii, birrii yoo dhibee hin dhufa. Hin dhufa jedhe. Hin dhufa innatti dhagaa turte sun barrisaa. Waaqayyoo sodaadhu barri fokkisee irratti duukaan fokkisin. Barri badii irratti duukaan badin. Waaqayyoo sodaadhu kan warra dhugaadhaa Waaqayyotu bara fida. Ameen.